Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu idilee galgala kanaaf qabnuun isinitti hima. Magaalaa Finfinneetti manneen barnootaa afaan Oromootiin barnoonni kennamutti dhalattoonni saboota birootu afaan Oromoo barachuuf fedhii qabaachuu biiroon barnootaa magaalichaa ibse. Xiinxaaliyyiin Amaaraa fi deeggartoonni garichaa manneen barnootaa magaalaa Finfinnee afaan Oromoo barsiisutti mufatan manneen barnootaa keessatti hokkara kaasuuf hojjetaa jiru. Muhammad Fantaalee dabalata qaba. Hoogganaan biirichaa Obbo Zalaalam Mulaatuu ibsa addatti gaazexaa bariisaaf kennaniin qaamonni ilaalcha dulloomaa qaban magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromootiin barnoota kennuu akka yakkaatti ilaalaa jiru jedhan. Saboonni hedduun garuu deeggarurra dabree afaan Oromoon barachuuf fedhii olaanaa waan qabaniif akkaataa namoonni kunneen ittiin keessummeeffaman irratti malli dhahamaa jiraachuu himan. Adeemsa afaan Oromootiin barsiisuu waggoota fuuldura magaalattiitti barattoota 5,000 hin caalleen eegalame yeroo ammaa barattoota 100,000 horachuu beeksanii jiru hooggantichi. Shirri jiraatus kanaan booda mirga afaan ofiin barachuu saboota humni duubatti deebisu kamuu akka hin jirre dubbatanii jiru. Yeroo ammaa kana aanaalee magaalattii 125 keessa aanaalee 113 keessatti afaan Oromoon barnoonni kennamaa jira jedhan Obbo Zalaalam. Oolmaa daa'immanii 219 keessaa 145 keessatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa 258 keessaa 163 keessatti manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa 79 keessaa 63 keessatti afaan Oromootiin barnoonni kennamaa jiraachuus eeranii jiru. Mirga afaan ofiitiin barachuu yookaan yaada ofiitiin ibsachuun mirga dimokiraasii biyyoonni addunyaa tumatanii itti fayyadaman qofa osoo hin taane mirga uuman dhala namaaf kenne waan ta'eef sirna afdaneessaa fi sabdaneessaa dhugoomsuu keessatti magaalaa Finfinnee fakkeenya taasisuun dirqama bulchiinsa magaalichaa ta'uus ibsanii jiru. Handhuura Oromiyaatti afaan Oromootiin barsiisuu fi barachuun taatee nama kamuu mufachiisuu miti kan jedhan Obbo Zalaalam bulchiinsi magaalattii adeemsa baruu fi barsiisuu eegalame gufannaa tokko malee gara fuulduraatti adeemsisuuf ga'umsas dirqamas qabaachuu himan. Manneen barnootaa kanneen keessatti haalli itti fayyadama barjaa alaabaa Oromiyaa fi kaarikulamii barnootaa manneen barnootaa mootummaa fi dhuunfaatti akkaataan hojiirra oolmaasaa haala olaantummaa seeraa kabachiisuuf nama gargaarutti bu'uura seeraa qabaachuu qabas jedhan. Tibba kana humnoonni finxaaliyyaa Amaaraa fi deeggartoonni isaanii manneen barnootaa magaalaa Finfinnee afaan Oromootiin barsiisuu hin qaban, faaruun Oromiyaa faarfamuu hin qabu, barjaa manneen barnootaa irratti afaan Oromoo barreeffamuu hin qabu, alaabaan Oromiyaa manneen barnootaa Finfinnee keessatti dhaabbachuu hin qabu jechuun hokkora manneen barnootaatti kaasaa jiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee gochaa hokkora kaasuu gareen kun manneen barnootaatti raawwataa jiru hin dhaabsifneem komatamaa jira. Gareen finxaaleyyii Amaaraa kun hanga adeemsa baruu fi barsiisuu gufachiisuun alaabaa Oromiyaa buusee ciruutti gahee jira kan jedhan barsiisonni barattoonni fi maatiin barattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan mootummaan gochaa garee kanaa saffisaan dhaabsisuu akka qabu ibsanii jiru. Gochaan garee finxaaleyyii Amaaraa kanaa aggaammi akka sabaatti uummata Oromoo irratti aggaamame akka ta'e himanii jiru. Handhuura Oromiyaa Finfinneetti afaan Oromootiin hin barataniin garee kanaa jibba uummata Oromoof qaburraa kan madde akka ta'e barsiisonni barattoonni fi maatiin barattootaa dubbatanii jiru. Yuunivarsiitiiwwan Oromiyaa keessa jiran loogoo isaanii afaan Oromootiin barreeffachuu eegaluun waan jajjabeeffamuu qabu jaame. Tibbana yuunivarsiitiiwwan Haramaayaa fi Wallaggaa loogoo isaanii irratti afaan Oromoof dursa kennanii jiru. Tarkaanfiin yuunivarsiitiiwwan lamaan kun fudhatan kan jajjabeeffamuu qabu jaani warreen miidiyaa hawaasaa irratti yaada isaanii kennani. Yuunivarsiitiiwwan Oromiyaa keessatti argaman kanneen birootis tarkaanfii yuunivarsiitiiwwan Wallaggaa fi Haramaayaa kana irraa barachuudhaan loogoo fi barjaa isaanii irratti afaan Oromootiif dursa kennuu qabus jaameeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba bahaa aanaa Heeban Arsiitti tarkaanfii fudhateen humnoota mootummaa irraa miidhaa geessisuu beeksise. Waboon akka je'etti waraansa humnoota mootummaa waliin tureen loltoonni mootummaa 12tu ajjeefame. 23 ammoo madaa'uu beeksiseeti jira. Humnoonni mootummaa kanaan mufatan manneen maatii miseensota waraana bilisummaa Oromoo akka guban jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Jiraattonni yaada kennaniin waboo dadhabnaan waraanni mootummaa manneen jireenyaa maatii qabsaa'otaa gubuutti deebi'ee jaani. Kun immoo seera waraanaallee kan faallessu akka ta'e jiraattonni dubbatani. Kun osoo kanaan jiru waraanni bilisummaa Oromoo loltoota haaraa leenjisee
heddumminaan eebbisiisuu itti fufee akka jiru maddeen keenya waraanichaa beeksisaniiti jiru. Tibba kana zooniiwwan lixaa fi giddugaleessaatti waboon loltoota hedduu leenjisee eebbisiiseeti jira. Kun humna loltummaa waraana bilisummaa Oromoo kan cimsu akka ta'ee fi qabsoo taasifamuuf galtee guddaa akka ta'e ibsameeti jira. Godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Baateetti hidhaan jumlaa humnoota mootummaatiin raawwatamaa jira jaame. Aanaa Baateetti guyyoota 3 dabran kana qofa keessa namoonni nagaa 45 ol qabamuu jiraattonni himaniiti jiru. Dabalata qabna. Uummanni Oromoo Walloo waggootan 8 dabran keessumaa immoo waggoota 4 dabran dhiibbaa jabaa jala ture. Haleellaa akka sabaatti irratti raawwatameenis miidhaa guddaan irra gahaa jira. Tibbana ammoo waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jedhamuun dararaan irra gahaa jiru hammaachuu himata. Hawaasni Oromoo Walloo jiraattonni aanaa Baatee OMN fi yaada isaanii kennan qabata opereeshinii farra riphee lolaatiin namoonni nagaa hidhamaa jiru jedhani. Aanaa Baatee gandoota garaagaraa irraa guyyoota 3 dabran qofa waraana bilisummaa Oromoo balleessina jechuun humnoonni mootummaa namoota nagaa 45 ol qabuu isaanii dubbatanii jiru. Wanni amma adeemaa jiru karaa keenyaan keessattuu karaa Baatee kanaan maqaa opereeshinii waraana bilisummaa Oromoo jedhuun ummata keenya ganda mootummaa Jaldeetii, Sallaattee, Habilee fi Gaaroo akkasuma gara Gurree jedhamuun kallattii kanaan karaa kallattii afran aanaan kun ittiin bahu hunda cufanii gandoonni baadiyyaa baajaajii fi konkolaataan bakka ittiin imalu hunda cufuudhaan ummata keenya keessatti seenuudhaan mootummaan qaamni federaalaa qaamni milishaa fi poolisiin idileen gaaga'ama hedduu yoo xiqqaate namoonni 45 ol qabamanii gariin namoota arma buuteen kan hin jirre faatu jiru. Namoota hidhaman kanneen keessaa kanneen maqaan isaanii nu dhaqqabe ganda mootummaa jedhamu keessaa Bilisee Adam Abduu, Ahmed Hussein Muhammad, Habib Indiris Said, Abduu Adam Awwalu, Abduu Hussein Muhee, Jamaal Said Ali, Ahmed Abduu Ali, Hundee Muhammad Umaree, Sayyoo Indiris Umar, Said Muummee, Muhammad Hussein Aliyyuu fi Ahmed Husuu yoo ta'an ganda Jaldeetti irraa immoo Hussein Maammee, Hussein Abdee Yasuuf, Indiris Abdullah, Muhee Umar, Hiddee Umar, Sayyee Aimee, Yusuf Ali fi Hiddee Ahmed Boggaalaa kanneen jedhamanidha. Akkasuma ganda Kohaafoo jedhamu irraa Indiris Ilma, Nuuruu Muhee, Algaash Abduu, Hawwaa Husanuu, Amaanaa fi Faaxumaa Hassan kan jedhamanii fi kanneen biroo hidhamanii jiru jiraattonni. Dargaggoonni qabaman kunneen eessa akka geeffaman hin beekamus jedhaniiti jiru. Humnoonni mootummaa federaalaa, poolisii idilee fi milishaa waliin ta'uun gandoota aanichaa kanneen akka mootummaa Jaldeetti, Kohaafoo, Sallaaxxee fi Habilee jedhaman marsuun sochii konkolaataa fi baajaajiinis ugguranii ummata dararaa jiru jedhani jiraattonni. Guyyoota 3 dabran kana sagaleen dhukaasaalleen dhagahamaa jira kan jedhan jiraattonni namoonni qe'ee isaaniirraa baqataa jiraachuu ibsanii jiru. Namni ganda isaarraa hedduun buqqa'aa jira. Dhukaasni haga amma miidhaan ga'ee jiraachuu baate mootummaan akka bineensaatti nama hangaan ga'e gaara keessa fiksisa. Ilma namaa balleessaa tokko malee qabuudhaaf dhukaasni yeroo dhukaafamu dhageenya. Akkasii wanni deemaa jiru waan ulfaataa fi waan hedduu nama yaaddeessuudha. Uummanni keenya har'allee ganama har'aa ganda Daabba jedhamu irratti ganama har'aa ilma qabuu deemnaan ilmi baatii 5 dhamee bee balleessaa tokko malee daa'ima waggaa 16 kun mucaa dhabnaan haadhaa fi abbaa fi akkayyaa namoota biraa isa guddise. Isaan qaban jaarsa yoo waan nama ajaa'ibu jaarsa dullacha waggaa 70 waggaa 60 qabanii. Guyyaa har'aa immoo humnoonni mootummaa ganda Daabba jedhamutti manguddoo ganna 70 olii hidhanii jiru jedhame. Manguddoon kun dargaggoo inni akaakayyuu ta'uuf humnoonni mootummaa barbaacha dhufanii dhabnaan abbaa isaa fi akaakayyuu ganna 70 olii akka hidhan odeeffannee jirra. Godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuutti barsiisaa Dhaabaa Gammachuu, Masqaloo Badhaasaa fi Asfaaw namoonni jedhaman manaa fi bakka hojii isaanii irraa torbaan tokko dura humnoota PPT'n hidhamuu jiraattonni himani. Namoonni kunneen waboo deeggartu jedhamuun akka hidhamanidha jiraattota irraa kan odeeffanne. Mana murtiitti geeffamanii guyyaa 11tti beellamamuu fi tibbana ammoo mana murtii magaalaa Mattuutti akka dhihaatan namoonni itti dhiyeenyaan hordofaa turan himanii jiru. Dargaggoo Masqaloon fuudhee osoo torbaan hin caalin akka hidhameetu himame. Itoophiyaatti torbaan lamaan dabran keessa lakkoofsi gaazexeessitootaa fi ogeeyyii miidiyaa humnoota